Romantikiin keessaa amma intini baay'ee dandeessa. Kiisii baay'ee dandeessa atiin gadhiistu. Ara Fatee dee eessatti argite immoo ishii? Sitti himanii immoo? Argitee bakka si argadhe jechuudha. Mee doktarri ani aanu bar doktara bareedaan qaba. Ay Fatee. Ishi. Sirri jedhee miti hin gadhiistu ati harkannaan kissingii kana. Qabannaan hin gadhiisu. Siifin fixa. Achi maakiin kilaasii ciisaa turtee maakiin gaafa sana an hanga ilaal hanga kana hanga kanaadha hanga kana ilaal xiqqoo xiqqishoodha lol isa lollaame jedhini malee. Innaa isan dhugee achiin bakka hedduu hin dhugne hedduu dhugee ani kiloroksii irraa hafaa gisee yaaddu maalle si hagam ba'u gaarrachuu. Ani koo gaafas fooqii irraa of darbuun ture maakiin ba'uu didde malee kilaasii keessa. Ara wayini. Ishee Fatee. Dhugaa raasuun kun lubbuu namaati. Kan si ajaa'ibu garuu gaafan barakiinaa bite sana suuqiin mana keenya duraa ergan kiloroksii dhugee fayyee booda deemee malsii koo naa kenniin jedheen deemee. Ara qoy Fatii koo nan as laqqasa. Tapha kana as laqqasaa malee hin dandeenye. Namni du'ee ka'ee deebii gaafata. Birrii lamaa bar waan dubbatti birrii lama deeffadhe. Wayne garaa koo wallaahi gara salphum. Miin asmaa si'i. Oh taaptaabii godhaa jira. Ay raachuun as laqqasuu deeme taaptaap godhaafi. Taaptaap godhaafi as laqqasuu deeme raachuun as laqqasuun deeme. Dhuftee raachuu. Ishi. Wayne. Qoy mucaan garuu mucaan ati kilooreeksii dhugdee fi eenyudha? Ara raachuu wallaahi simmeetii keessa nama galchaa jirta. Sagaleen kee baay'ee. Ishi. Mucaan ati isa mucaan isa kilooreeksii dhugdee fi eenyudha? Thank you. Mucaan uyi amma na dura deemaa bar hin jira lubbuun jira. Eessuma eessa jira? Achuma Kaayiroo jira edda? Kaayiroo jira ande Kaayiroo Maaltu Kaayiroo ta'e jira. Maaltu ta'e? Maaliif marzii dhugdee ati maaltu ta'e qoy? Uyi bannaati ta'u kaa emmiidha maqaan isaanii hin jaalladhaan gara malee roomaantikii na barsiise si galee sarratti hin baradhe waa hunda. Maali ati eengaddaa diidha maqaan isaa hin jenne ati? Maali eengaddaa ati maqaan isaa diidha hin jenne ati laayivii irratti? Maqaan isaa Emmiidha bar. Muwaaz. Ay, engadda diidhaa itti live irratti. Live irratti moo? Eh, Dii biraa jira ammoo. Ah, poolisii koo bade inni nu nakaatee jaalala keessa na naqee deeme inni dhiisi. Maali ati immoo siin immoo hunduma jaalala keessa si naqaa? Geetish koo wandimme. Welcome. Innoo dhiisee kaabar waggaa 4 gahee ergan jaalala jaalladhe. Ergan kilooroksii dhugee akkas kilooroksichi bakka hin jiraami. Garuu du'uuf ture Fatiyye. Murteessitee du'uuf ture. Maal taate an murteessitee maatiin mana dhuftee na galtee malee sila gaafa sooqirraa nuuf darbaa bara si achi wanni hatuun siin hin jiraanne bara naa dhumatee ture. Sila akkana taa'ee naasaa. Malee. Ah. Amma kee garuu namni jaalalaaf intini maswaatinnatii kaffalee jira. Jaalala maswaatii baay'ee kaffalee jira. Nuti calluma jennee intina Roomiyoo minaamin jenna malee. Jaalalli si qabee beekaa raachuu. Amma samoona kana na qaba. Samoona kana si qabaa jira. Inde maal jechuudha raachuu hanga har'aatti jaalalli si hin qabne? Maal jechuudha? Hanga har'aatti na qabee hin beeku. Samoonni hin gadda intinitti araat kilootti na qabe akkas. Gixximee as kokkee koo na qaba. Gaafii tokko si gaafadhu. Hin danda'ama fatii koo maali? Gaaffiin kun jechuudha. Dhugaan siin jedhaan yommuu dubartii meeqatu si duubaa maraatti maaliif naan jedhe. Suuta jettee miira keessa naqxa dubartii. Indeet. Inde amma haasaan ati haasoftu tokko tokko na qaqqaba bar miira keessa. Ati akkasii bar akkasii bar jettaa bar maal jechuudha. Wanta koo miira keessa wallaahi. Ushushuun baay'isee? Eh? Ushushuun baay'isee? Indee baay'ee tokko malee na harkisaa jirta bar yaani nama harkista. Bakka sin harkisu fatii koo. By the way, dhugaati dubartiin si argite akkanuma jaalala si gaafatti natti fakkaata. Nan dogongore. Maaliif? Waa hundarraati gobaziidha. Kan ilaalu. Waa hundarra. Indee maal maal ilaaltee? Waa hundaan gobaziidha. Maal maal ilaaltee? Maal maali maqaa isaa dhabu? Maal maal ilaaltee fatii? Manni hin gaafata bar waan hundarratti gobaziidha. Waan argitee qabda moo fatii? Waan dhageesse qabda moo maalidha? Nama hin beeksisa namni akkanaa beektaa irraa beeksisa. Waa hunda wanni ati dogongortu takka illee maqaa yaama. Maqaa maali? Nama masalan romantic haa jennu. Romanticiin keessaa amma intini baay'ee dandeessa. Kiisii baay'ee dandeessa atiin gadhiistu. Ara ara fatee dee eessatti argite immoo ishii? Sitti himanii immoo? Argitee bakka si argadhe jechuudha. Mee doktarri ana yaanu doktara bareedaan qaba. Ay fatee. Ishi. Sirni jedhee miti gadhiistu ati harkannaan kissingii kana. Qabannaan hin gadhiisu. Dhugaadha. Ara qabannaan hin gadhiisatte. Wallahi hin gadhiistu ati hanga nama boossistee dhiiga dhiiga boossi namni kissingii si wajjin goote. Fatii na ajjeestaarra. Ara wayne. Abdul gosa. Ayiraachuu. Dhugaadha bara yaani siin jechuun kan durumaan si nyaadhe si galee gizeen si jala dhufu sana inni yaadatta maayilaaf siin jedha bara gizeen mana keenu. Ni yaadadha fatii. Amma taati smartiidha. Intarajjaata si galee amma fakkeenya si haa himu badambitti taraddaata nama tokko maaliin yoo naan jette akkanumaan laaltee yoo sinkii sinkii barbaadde yoo waa biraa barbaadde illee ijuma irratti argitee beektaati inni akkaata. Intini isheerraa aktii isheerraa naqaa. Bakka fiizikaalii si ilaaltee dhuma akkanatti ilaaltee aktii si ilaaltee bakka yaraadaa lijee noo jettee fudhattee galtaa jechuudha. Kanumas na ilaalteetuma beekte. Kanas anuma ilaaltee beektee kanas. Akkasumatti si ilaalee si beekaati gobaziidhaan siin jedhe bar waa hundarratti. Ati yeroo deddeebistee waa hundarratti jettu uummanni waan biraatti fakkaachaa jira. Barnaatu waa tokko si faradhamee waa tokko naa hojjedhu ulataa tokko naa waali. Maalidha fatii? እንትና በጣም በጣም እንደመወዳት ንገርልኝ። ማል መቃን ሲ ሀዩ ሀዩ Hayat Naasir. ወይኔ አቱመ naa dhungatte duraanuu dhungatteetta. Iddee duraanuu dhungatteetta. Yoon asirratti siin jedhe malee bakka biraan jenne. Rakkoon qabu wali siin barsiisa fatii koo qashti. Ee wanna barsiisi bannaat በጣም ittiin jaalladha በጣም ምንም ችግር የለም። እና አታስላችሁ እረፍቱ ati ቆይ galgala galgala Rafuu chiikiin mana keessa hin jirtu. amma hin jirtu. Chiikiin immas ilaalaan teessu anu atuu si ta'e raachuu kan kana fakkaatu gobazii kana taa'ee laayivii irraa algaarra ciisuun naan ta'u. Ay fatii. Araadaadhuma akka kee foon haadha koo baguma Oromoon si dhalche. Atoo otoo Finfinnee keessa jiraattee yoona katamaa kana akkas gooteetta foon haadha koo. Isti bannaat wanti keenya qabannee marmataa keenya gadi qabannee ilaalla waa hunda. Anis akka keetti bar bilisaa TikTok irraa waa hunda ba'a. Telikoo mallat mudee geetish fatii bannaat maal maalirraa bilisati fatii? Siyaasaa, gandummaa, nama arrabsuu, suuraa namaa zaqazzaquu, maqa mana bananii nama hamachuu hin jiru na bira. Ana bira fiqiriidha bakka. Namni ana bira dhufee fiqirii fudhatee deema. Ati Atis akkas. Oromootu akkasii baay'ee. Oromoon inni keessa dhalannee guddanne, Oromoon unuun nu gooddise, Oromoon biyya keessa jiru, Oromootu akkasi. Dhugaa viidiyoo keessa na baay'een jaalladhe. Wallaahi wallaahi. Bora amma diis godhaa baay'ee. Akkas dirqama akkas ta'uun fatii koo. Si jaallanna baay'ee si jaallanna shi qashti. Akkas gaaf gaaf. Ani illee kun jaalladhaa kun kabajaa dhugaa rabbiin badin ishee akkanuma kottu na dubbisi wallaahi. Annaan badinii haayuu illee naa dubbisi. Thank you raachuu. Ishi fatii koo. Ishi raachuu.